السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتودا في جالسنتون هردفتون برسيسا ورما الحمد لله ين نغفوت نغيني كي خنجا الله هن كبجادا بكير سمرت نغو اگا دعوتن كي يا فيديو رغن كيسرتي ونين سمبرسيسو اپلیکیشنی اجائباتین ول سمبرسيسا آپين كوني آپي بايه tokko isinit tole chuda hundi keessanuu akka itti gammaddan abdiin qaba akkasuma baga gammaddanis ninja innis maal yoo jettan jechuudha aappii afaanota biroodhaa gara afaan oromootti isiniif jiru jechuudha afaan kamiyyuu jechuudha gara afaan oromootti translate isiniif godhu jechuudha isinii galee egaa akkuma beekamu afaan oromoodhaa jechuudha reefu googilirra galaa jira jechuudha dhibbaan dhibbatti qubeen hundi sirraa'ee hin galle jechuudha hagammatti irratti hojjetamaa jira malee jechuudha aappiin kun garuu jechuudha afaanotan hanga ammaadhaa googilirra galanii jiran jechuudha sirritti afaanota biroodhaa jechuudha gara afaan oromootti isiniif jijjiira jechuudha yookiin gara afaan oromootti translate isiniif godha jechuudha isin galee afaan kamiyyuu jechuudha afaan amaariffaa haa ta'u afaan ingiliffaa haa ta'u afaan chaayinaa haa ta'u afaan barbaadan afaan arabiffaa haa ta'u jechuudha salphumatti jechuudha gara afaan oromootti translate isiniif godha isiniif hiika jechuudha haala saniin salphumatti jechuudha afaan kamiyyuu jechuudha barreeffama kamuu jechuudha gara afaan oromootti translate godhatanii dubbifachuu dandeessu jechuudha aappii kana jechuudha isin galee egaa daawwattoota kiyyaa wanni kun waan baay'ee tokko isin gammachiisu isinitti toluudha jechuudha maaliif jechuudha afaan kamuu jechuudha gara afaan oromootti yeroo jijjiirrannee dubbifanne jechuudha hiika isaatis beennaa wanni hundi isaadhaa nuuf gala waan ta'eef jechuudha isin galee kanaafuu ani baay'ee tokko natti tole jechuudha isinillee akka isinitti toluu abdiin qaba egaa daawwattoota kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chanaala keenyaaf haarawwataa tan baga nagaa dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chanaala keenya subscribe godhachuun dagatinadha yeroo subscribe gootan barumsa asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana kilik itti godhaadha achi booda all fayyadtoon irra kaayyaddaadha barumsa keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise viidiyoo keenya like share gootanii nu jajjabeessuun dagatinadha egaa gamanumaan gara aappiidhaa isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti obsaan afaana turaan hordofaa isinin jaa hayyee daawwattootan kiyyaa aappichinis kunoo isa kana jechuudha aappii fuula jawwaalaaf jalatti argaa jirtan kana jechuudha aappii kana jechuun afaan kamiyyuu jechuudha gara afaan oromootti isiniif hiiku yookiin isiniif translate godhee isiniif jijjiire afaan keenyaan waasan dubbifachuu yookiin waasan hubachuu dandeessan jechuudha isin galee aappichi kunoo isa kana jechuudha aappii kana jechuudha haala itti buufatan jechuudha liinkii isaadha jechuudha description box jalaan isiniif kaa'e jechuudha achirraa liinkii sanarra galtanii jechuudha liinkii sanarra yeroo galtan jechuudha haala kanaan websaayitii kana keessa galsin fida achi booda asirra gadini buutanii ammallee gadini buutanii ammallee gadi deebitanii asirratti kanoo jechuudha daawuloodii godhachuudhaaf as tuqaa kan yoo jira jechuudha daawulood kan jedhu kun bakka diimaadhaan barraa'e kana kilik gootan jechuudha achi booda haala kanaan xawwaalee pilaastoorarra isin gashe jechuudha isin galee egaa nan buufadhe waan qabuuf buusuun irraa hin eegamu jechuudha yeroo haala kanaan pilaastoorii keessa isin gashe yookiin xawwaalii daawuloodii isiniif ta'e gadi yeroo buufattan jechuudha irratti kilikni gootanii achi booda haala kanaan aappicharra galtan jechuudha yeroo haala kanaan asirra isin gashe jechuudha kana oonii gochuu qabdan jechuudha haala kanaan yeroo oonii ta'e ammallee accessibility kanallee oonii gochuu qabdanii haala kanaan yeroo asii kana oonii gochuu qabdan jechuudha haala kanaan oonii godhattan halluu godhattanii haala kanaan oonii isinii ta'e jira jechuudha of duubanii deebitanii egaa daawwattootan kiyyaa haala kanaan asirratti hin fide jechuudha amma akkuma argaa jirtan jechuudha afaan hindiitii fi ingiliffarra jira jechuudha isin galee amma haalli afaan oromoorratti deeffatanii jechuudha bakka amma fakkeenyaaf hindi yookaan irratti kilikni gootanii achi booda oromoo ka jedhu ni barbaadan jechuudha gad deemtanii ni barbaadanii yoo barbaadan ammoo asirratti immoo seerchi godhachuu dandeessan jechuudha kunoo oromoo ka jedhu ni jira jechuudha asirratti kilikni gootan jechuudha yoommoo wanni jettanii sarchi gochuu dandeessan jechuudha amma haala kanaan kunoo amma afaan barbaanne gara afaan oromootti nuuf jijjiira hanga tokko jechuudha isin galee
afaanota hanga ammaadhaa googil irra galanii jiran jechuudha nuuf hiika jechuudha. Aappis jechuudha haalli itti fayyadama isaa baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Egaa haala kanaan yeroo sirreeffatanii wanni kana oonii godhatan jechuudha yoo as keessaa baatanillee jechuudha bakkuma jirtan saniif jechuudha waan barbaadan jechuudha barreeffama barbaadan gara afaan oromootti isiniif hiika jechuudha aappiin kun haalli itti hiikus jechuudha asirratti kun akkuma argaa jirtan jechuudha wanni takka asirratti baatee jirti jechuudha isinii galee haala kanaan kun isinii baatee jirti jechuudha. Amma haalli salphumatti jechuudha gara afaan kamiyyuu gara afaan oromootti yaanii bakkuma jirtanii jijjiirrachuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattootan kiyya jechuudha aappii jechuudha akkuma isin jedhe waan barbaadan tokko gara afaan oromootti jijjiirrachuudhaaf jechuudha aappii san keessa galuun isin hin barbaachisu jechuudha salphumatti bakkuma jirtan sanii jijjiirrachuu dandeessan jechuudha. Innis akkam yoo jettan jechuudha akkuma asirratti isin jedhe wannattiin takka asirratti isiniif baatee jechuudha kan osoo jechuudha. Fakkeenyaaf amma kan amma afaan ingiliffaatiin asirra jiru kana jechuudha bakka amma what is on your mind yoo kana jechuudha. Kana fakkeenyaaf yoo wannatti irratti bute jechuudha xawwaalima gara afaan oromootti naaf jijjiirte jechuudha isinii galee akkuma argaa jirtan jechuudha feesbuuka irratti maxxansa uumii jaa jechuudha isinii galee haala kanaas salphumatti bakkuma jirtan jechuudha osoo feesbuuk keessa deemtanii tahee osoo waatsaappii keessatti yaanii namni waa isiniif barreesse afaan arabaa isiniif haa barreessu afaan fedhee isiniif haa barreessu jechuudha salphumatti wanni san haala kanaan irratti butuudhaan jechuudha salphumatti gara afaan keenyatti jijjiirrachuu dandeessan jechuudha isinii galee kun akkuma argaa jirtan kanaan jechuudha isinii galee jiraame haala kanaan jechuudha haala kana jechuudha haalli itti fayyadama aappichaa jechuudha baay'ee tokko salphaa jechuudha aappicharra galtanii yookiin barreeffama san kooppii gootanii achirratti peesti gootanii isiniif jijjiiruu osoo hin taane bakkuma jirtanii jechuudha osuma kooppii hin godhin osuma aappicharraa isin galan jechuudha salphumatti jechuudha wanna sana fayyadamuudhaan salphumatti afaan kamuu jechuudha gara afaan oromootti hiikattanii dubbifachuu dandeessanii jechuudha isinii galee. Egaa daawwattootan kiyya isinii galee jeetan abdii qabaa barnoonni keenya kanarraadha asirratti raawwataa barumsa dabalataa argachuudhaaf viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dagatinadha barumsa birootti naga olti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.